Ganama isa kaleessaa gammachuun of wallaalla. Ganama isa har'aa immoo boonyetu wal awwaalla. Ganama isa kaleessaa nagaa wal argine. Ganama isa har'aa immoo biyyootti wal darbine. Edaa guddaa yaadanii osoo hin ka'in lafaa fiiganii ga'uu miti asuu jiraachuun dhafa. Edaa innaa dukkanni sanduuqatu tolchitu simbooniif bifti ofii du'a naman oolchitu. Ammanuma kunoo jarana baatuun biyyi eeggatu kichuu cituudha barana. Ammanuma kunoo laalaa amma gammannurra amma gaddi nu caalaa. Maatiif jaalattoota ishee hundaaf jajjabinaa hawwina. Du'a Qananiitiin wal qabatee odeeffannoon dabalataa amma ba'aa jiru bakka isiin fooqii shanaffaa irraatti kuftetti namni dursa bakka san dhaqee ol qabe abbaa warraa isii yookaan jaalallee isii aartist Andu'aalam Gosaa ta'uu manaajarri aartist Andu'aalam Gosaa Lalisaa Idris miidiyaatti dubbatee jira. Akka Lalisaan jedhutti Andu'aalam Gosaa poolisiin kan barbaadeef qorannoodhaaf malee yakka keessa harka qabaate yookaan akka isiin sooshaal miidiyaa kana irratti olii gad dubbii ooftanii miti. Maatii isii irraatis wanni dhagame hin jiru. Maatii Qananii irraayis wanni dubbatame hanga ammaatti hin jiru. Dubbiin qorannoo irra jira. Qorannoodhaaf barbaadan aartist Andu'aalam Gosaa ammootu wanni isin hubachuu qabdan osoo akka isin jettan ta'e fooqii shanaffaa irraa ka darbu ta'e maaliif dhaqee ol qaba? Bifa kanaan yoo ka isii miidhuu barbaadu ta'e bifa kanaan isii miidha. Wantoota biraatiin isii miidhuu hin danda'u. Kanaafiyyuu tarii sheexanatu akkas godhee isin hirriba keessaa kaatee naannoo sa'aatii 11 bariisaa gara sa'aatii 11tti kaatee fooqii irraa fudhattee jedhan. Tarii aarii biraa qabaachuu malti tarii sheexana ta'uu danda'a. Wanti hanga ammaatti adda ba'e hin jiru. Namoonni fuula sooshaal miidiyaa kana irra deemtanii dubbii olii gad dhoobdan irraa of eeggadhaa. Yakka namaa hin kenninaa. Hanga poolisiin qoratee qulqulleessee yakkamas ta'a yakka dalaguu dhabaa waan biraa ta'a sun ganaa adda baa qorannoodhaan jechuudha. Kanaafiyyuu dubbiin isin odeessitan gatii isin kafalchiisuu mala waan ta'eef akka argitan fuula sooshaal miidiyaa kanarratti hin barreessinaa, hin dubbatinaa, qorannoon adda haa baasu, haqi isii rabbiin haa argamsiisu, haqa isii rabbiin haa baasu. Oduu gaddam achi warra artistii jaallatamaa fi kabajamaa Andu'aalam Gosaa dubree Qananii Addunyaa edaa galgala gamoorraa of darbuun lubbuun ishee akka darbe maddeen adda addaa gabaasutti hin jiru. Maatii fi hiriyoottan ishee maraaf jajjabina. Haadha mana artist Andu'aalam Gosaa Qananii Addunyaa yommuu dhaga'u hedduu takka rifadhe. Keessattuu halkan keessa ribaa kaatee gamoorraa of darbitee of galaafattee jedha maatiin hin jira. Taateen kun garuu wayina yaadachiise. Viidiyoo kana harmeen tiyya akka daawwatan hin beeka. Akka hedduu takka rifatan isin hin beeka. Harmee tiyya dhiifama gaafachaa garuu ammoo isin barsiisa jedhee waan hin yaadeef isinitti himuu barbaade. Yeroo muraasa dura ture. Yeroo sanitti sa'aatii sammuu kiyya waa hedduun cinqamaa ture. Sa'aatii waa hedduun abdiitti kutadhe. Sila addunyaa tana maaliif irra jiraataniyyuu? Sila badiin tiyya maali? Maaliif akkanatti dararama jedhee yommuu itti yaadaa ture. Halkan keessa naannoo sa'a 3tti ilmaan tiyya raffisee gara kutaa ciisichaa kiyya deemee foddaa kutaa ciisichaa kiyyaa banee foddaarraan gadi ilaale. Yeroo kana waan xiqqishuudhaaf sa'aatii sanitti wanti na cinqaa turte. Garuu sheexanni waa hedduu natti fakkeesse. Waa hedduu natti fide. Yeroo kana ofitti aare. Sila maaliif jiraadhaa? Osoo addunyaa kanarraa deemanii seenaa ta'an jedhee waa hedduu yaade. Wallaahi sa'aatii san uf duuba deebi'eetiin yommuu yaadadhu keessa kiyya na surura. Daqiiqaa muraasaaf akkasitti erga tureen booda toohii badhee astaghfirullah. Sila maal yaadutti jira jedhee foddaa kutaa ciisichaa kiyya cufee gara keessaatti deebi'e. Dhugaa rabbii isinitti hima. Har'arra dhaabadhee yeroo san yommuu yaadadhu hedduu takka na surura. Sila yeroo san maaltu na mudate? Waan xiqqoo tanaaf, waan darbitu tanaaf, waan seenaa taatu tanaaf seenaa hin dabarre barreessee oole. Osoo kaleessa sheexanii na dogongorsee murteessee jiraadhe har'a nama meeqatu miidhama? Uf qofa miine obboleewwan tiyya. Ummaa tiyya ta'anaaf jettee jireenya isii dhiiftee anaaf jiraataartu. Maatii kiyya, ilmaan kiyya, namoota na jaalataniif na barbaadan waa hedduu balleesseetiin ture. Akka waan takka qabattan barbaada. Ilmi namaa waan xiqqatee uffatee gadi ba'eef qofa yaadan qabu, waan isa dhiphisu hin qabu jettaniitiin hin yaadina. Ufii keessanii dhiphina keessa waan jettaniif namni akkanatti jiraata. An qofti maaliif dhiphadha jettaniitiin hin yaadina. Namni martinuu akkaataan sadarkaa jireenya isaa garaagarummaa haa qabaatu malee wanti inni yaadda'u garaagarummaa haa qabaatu malee namni hundinuu yaada mataa isaa qaba.
namni hundinuu waan keessa isaa isa dhiphisu waan keessa isaa isa cinqu waan namatti himachuu hin dandeenye qaba garuu ammoo beekaa dhiphina hangam qabaataniyyuu uf ajjeesuun murtee akkana kana jireenya ofirratti murteessuun gonkumaa furmaata ta'uu hin danda'u gaafa waan akkana kana murteessisan uf qofaa miti namoota naannoo keessan jiran namoota isin barbaadan namoota isiniif vaaliyuu kennan namoota miidhama keessan keessaa miidhaman ajjeeftu isin takka duutanii dabartanii jirtan warroonni addunyaa kanarra jiran garuu jiraa osoo lubbuudhaan jiran isin faana du'u kanaafu waan darbuuf jettanii seenaan darbiniin galmeessisna wantoonni akkanaa kun sammuu keessan keessa dhufu too'ibadhaa akka amantaa keessanitti warri musliimaatis rabbii keessanitti deebi'aa astaghfirullah jedha deemaa salaata warri kiristaanaas deemaa gara kitaaba keessanitti qaraa sheexanni waan xiqqoo ulaa xiqqoo yoo argate jireenya keessan balleessuuf barbadeessuuf isinitti baha kanaafu yaada akkanaa kanarraa of qusadhaa isinin jechuu barbaadeeti mucattiin daa'imnituun umurii kanaan kichuu hafte hedduu takkana እሱ የጠፋው እኮ ለሴቷ በክፉ አይደለም አዋ ለሴቷ ብለ አይደለም እኮ አሌክስ አንቺ በቃ ለፍቅር ብለ መስዋዕት ፍላል በቃ ይሄ መስዋዕት ነው የሆነ ሰው አላለም ለጊዜው ለጥቂት ጊዜ እዚህ ሚዲያ ላይ አንተ ከራክልኝ እኔ ሰላም ሆናለሁ አለኝ የሆነ ሰው ደስ ይላል ግን ደስ ይላል ወላሂ በጣም ያ የሆነ ሰው ተመቸኝ ከዛ እኔም ደግሞ እሺ ብዬ አራኩ በሚዲያ ላይ ከዛም በኋላ አሁን ለምን መጣ ካላችሁ አሁን ሰውየው ወጣለ ሰውየው በቃ አሁን ምንምንማ ሚዲያ ረቲ አከላንጂ ዋየማኝ ዋንጎደች እንዴ በቃ ኡማራ ኮንቀው አመቦታ ምናምን ይያል ነው እሱ ሲፈልግ ጥፋ ብሎ ሲፈልግ ተመለስ የሚል እንትን እንደ አንተ ተው እንዴ ተከተካ ዋን ተከተካ ነማ ጀቴ ሀውቱ ይራል ይራል ነማ ገማ መጀመሪያ ለሷ ብላ አረግ ሁለተኛው መመለስል ነው ለራስህ ብለ ማድረግ ነበር መመለሱ በቃ ሚሽን ይሉ ይረጋ ኮምፕሊት ሚሽን ይዘኝ ቪታሚን ስሞክ ኮምፕሊት ሚሽን ኢምፖሲብል ሆነ ሚሽን ይሄ ተጠናቀቀ ያለ የቪታሚን ኦኬ ማፊ ቀናቤስኪ ማሻአላ ደግሞ እንዳይደብርሽ አንቺ አሬም ተነኮፈሩ ዶርት ያማልታት አይደለም ዝም ብዬ ነው ነገሩ ያስቆኝ ነገሩ አሳዝኖኝ ድረስ በጣም ያሳዝነው አው ማለት ወይሳውን አሳዝኖሽ አሳዝነኝ ማለት ለሰው ብለን እንደዚህ መስዋዕት መክፈል ቀጥል ደግሞ ጥሩነት የሆነ ጥሩ ሰው ትመስላለህ አላህ ካነጋገር ውስጥና ጥሩነትን ሳስበው ግን አላህ በጣም አሳዘንከኝ ጥሩ ሰው ደግሞ በጣም ይመቸኛል ጥሩ ሰው ሁሌ እኮ እንደዚህ ነው ያሳዝናል አዎ